Gurbaan kun gurbaan laaltanii gartan kun lammii Itoophiyaati Oromoodha. Biyya Yaman keessatti daa'ima isa biyyee gudeedeedhaan ni gartan laal jeetii yaada akkatti wal jidduu qaanitti haasa'u. Waan inni irra ga'u taa'us booda walumaan laallaa akka uummanni kun goggodoo taa'us ni gartan kun ijatee isinii dhabdan warri Yaman keessa jirtan kun dhaamsa xiyya. Waan akkanaati laalladhaan akka isaan isa godhuu ta'an ni laaltan booda irraa adduma eeggadha. Akka gaafatan gaafiitti jiran akka Israa'el qabrii keessaa nama gaafatu san gartanii akkasi gaafii dhiyeessuu bitti lallaaf irraa wal dorkanii taa'illee ati dhaabbu naaf gaafata ati dhaabbaddu naaf gaafata obsaa jaalla gartanii eeggadhaa qaban. Akkana kun ola inni akka miskiinaatti akka leencaa waa jala geeddi akka miskiinaatti dhaabaa ni gartan hojii isaatiin ni laaltan akka uummanni kun goggoruun ni gartan. Ani kana ta'eetiin akkasitti muciyyoo maal godhee jechuu jira manni kamma laalladha. Bishaan kana dhugii jenneen akira bishaan kana booda ati bishaan addunyaarraa ganaa hin dhuyduu jaaniin laalladha. Dhugii ati immoo boodanii rukutamte silaa dhugii immoo amma numa dhugu numa dhugu akirree bishaan keetii kanuma abboqii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمع أركفوني جرتو أمتك أشتي أمتك جاللا في أمتك بجا أكم جرتن فياك السني نجين اسم برادا. الحمد لله رب العالمين. هرس فيديو براتي كل كده بنجر إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون. ويرى وانا جو وانا تولون نجين وانا نما نازيسا وانا نما جبسيسا وانا أبدي نما كتاتيسا كان أرجع ولد جسد. أكون فيديو أسي كان رتي دعوة تانية أمتكية مجان وانتي كوني كنتا يماني هسدي أكون رجع فتاني ترتان جسد كوني جيزا أرجعتي كوني جيزا أرجعتي أكمن إسلامات التس وجيزا أرجعتي أكمن إسلامات جتس نمنا كنا نجيهم amantaan keenya jechuttis jechuudha. Kun hojii isaa argate. Garuu sababa mucaa kanaatiin wanni itti Yamanii keessatti ta'amaa jiru waan dubbachuudhaaf si dhibu, waan dubbachuudhaaf si saalfachiisu jechuudha. Egaa mucaan kun maal raawwatee maal balleessee jechuu dandeessan? Akkuma dubbatamee irraa ture jechuudha. Yeroo suuraa yeroo isa ajjeesanii fiduun dadhabe viidiyoo san jechuudha. Baay'ee si jabe baay'ee gogaa sirra shoogee jechuudha. كيسي كو تسقبيسي أرقدو والله كيسي كي تسقبيسي أرقد ترى ميديا رت اللي قديمة من أفقات يعني لهالو سوداردي إيجان كان جدي سببني وش أنكوني أكنتين مرساني إتيجاني أكو ما قافي قبري جيسات قافتم قافي جيساني في جرمزان kun kan gaafata ku ana gaafata jedha ku ana gaafata jedha irrattu walitti jechuudha. Itti marsanii warroonni marsa jiru sun hundumtuuyyuu horra hidhatee jiru. Harka duwwaa akkasitti marsa sitti fakkaatiin. Kun hojii isaatti isa marsiisiise, hojii isaatti isa ajjeesiise, hojii isaa argate akka amantaatti isa ajjeefamuu qaba namni akkana daa'ima sabiyyii. Mucaan kun dhalataa Oromooti. Dhalataa Oromooti. Daa'ima sabiyyii fuudhee gudeedeedhaan. Daa'ima sabiyyii gudeedeedha. Akka amantaa kennaatti illee ajjeefamu. Akka amantaatti illee ni ajjeefamu. Hojii isaa argate baay'ee wanti nama wanni jedhu hin jiru. Garuu wanti si gaddisiisu sababa mucaa kanaatiin ijoolleen dhiiraa 5 ijoolleen Oromoodha hin gudeedaman. Wanna si jibbisiisu wanna akkaan si jibbisiisu dubartiin waan achi keessatti ta'amaa jiru keessaa na ergamu ofirraa diileet godha laaluu dadhabaa jechuudha. Ofirraa diileet ofirraan balleessa yeroo natti ergamu jechuudha. Yaman keessatti
sababa mucaa kanaatiin ijoolleen dhiiraa 5 gudeedame. Ijoolleen dhiiraa 5 gudeedame Yamanii keessatti sababa mucaa kanaatiin. Kan lubbuu isaanii darbe tokko lama miti. Haalli mucaa kanatti ajjeesan kun luka lamaa qabee harkisa, kun ammoo sammuu isaa bingodha wannaadhaan xiyyiitiidhaan. Ofiis du'a balleessanii ofii du'a ba'uuf balleessee masaakinas of wajjiin du'a isaanii balleesse. Inni hojii ofii argate. Du'e akka amantaa islaamaatitti illee ni ajjeefama. Akka amantaa keenya ajajutti illee kun ni ajjeefama. Garuu kan si dhibu sababa isaatiin masaakiinni dubartiin itti taphatamaa jira. Akkuma isiniin jedhe sababa mucaan daa'imni karaa sanbadeef ijoollee baay'ee dubbisaa akka maraattu kaanillee dubbisa kaanillee yaafadha kaanillee sababa kanaaf jecha wantichi keessatti hundi narratti as gala. Narratti argan jechuudha. Ila yoo namni ijoolleen ka ajjeemaa jiraatu viidiyoo kanatti ergi kan akkas godhinaan jedhan. Baay'ee si gaddisiisa. Baay'ee wanta afaaniin kana jettee dubbachuu hin dandeenyedha wanti Yamanii keessatti ijoollee keenya irratti ta'aa jiru. Yamanii keessa bichaa miti. Gamana uummata Liibiyaa irratti, gamana Kaayiroo keessatti, Dubaay biyyoota gurguddoo keessatti maal ta'aa jirti ijoolleen teen? Tan miidiyaarra ol baatu barcaafii argaa jirra. Garuu yaa uummata keenya ani kan na dhibu kan keessa koo garagalee mataa koo na nyaatu nuti akka saba Oromootitti abaarsoo qabna moo? Akka sabaatitti rakkoo qabna moo? Garbummaa biyyaa baqannee rakkoon nu faana baqatti, duuti nu faana baqatti, shororkeessummaan nu faana baqattee maaliif? Nuti akka sabaatitti sabni kun rakkoo qabamoo? Baalla mee hayyoota nu gaafadha, mee qorattoota seenaa nu gaafadha. Yaa Rabbi ga'ee nuun jedhi dadhabnee jirra. Wallahi ba'aa dadhabnee jirra. Takka garuu yoo ilaaltu akka kennaaf, akka hojii kennaatiif Rabbiin nu danda'e. Akka hojii kennaatiif Rabbiin nu danda'e. Warroonni biyya namaatittis gocha hin taane raawwachuudhaan sababa isaaniitiin masaakiinni jala dhumu kan biyyatti illee jireenyuma kanaan jiraachuu dadhabeeti biyya gadhiisee bahe. Kuni osoo waa hin tuqin masaakiin biyya mana ofii irratti qabeenya ofii irra jiraachuu dadhabee baqate. Kuni rakkinni daangaatti darbee uf jijjiira jedhee baqatee rakkootti seen. Kun ammoo akkuma biyyatti illee harkaaluu kan tattaafatu badii nafsee ofii qaqqabuu dadhaba waan hin taane raawwatee biyyaa baqate, biyyaa baqachiisan, biyya gadhiisisan, biyyatti illee tolu, biyya namaatti illee dhufuun tolu jechuudha. Amma sababa mucaan kun daa'ima gudeedeef namoota meeqatu dhumaa jira? Namoota meeqatu dhumaa jira? Shamarra hedduu karaa baharaatiin deemte sababa mucaa kanaatiif gudeedamtee miidhamtee akka miidhamtee jirtu natti himanii. Akkuma isiniin jedhe dhiironni nama 5 gudeedamee sababa mucaa kanaati. Mee uummata keenya ganda keef wal qoqqoodanii wonyaachuu keessaa baha. Mee uummata keenya quba walitti qabuu dhiisa. Diliin teenya waa hedduu diliin teenya walirra kuufamtee mataa keenyaan dacha'aa jirti yaa Oromoo.
mee bakkuma jirtanii akkuma jirtan rabbi waliif kadhadhaa. yaa Oromootiyaa nuti gara hundattuu yoo rakkannee jirra, lafee hottee keessa taanee jirra. yoon biyyatti taa'aa biyya namaatitti hin baqatinaa taa'aa yeroo jennu nama yoo jijjiirama isaanii yoo deemanii ta'u jijjiirama isaanii dhiibbaa irratti geggeessuuf yookaan waanyuuf yookaan jibbuudhaaf ta'edha. Akkasi fudhatamu. Gaafa dhufanii akkasittuu iyyuu didanii illee dhufanii rakkatanii rakkoon nuun hanqatu. Akkamitti cadhisnanii baay'ee nama dhiba. Obboleewwan kiyya biyya namaatti allaattiin biyya namaa si nyaachuurra duutee allaattiin biyya keetii osoo si nyaatte irra gaariidha. Kanaaf obboleewwan kiyya of qusadhaa. Jireenya gaafa biyya namaa dhaxxanis seeraaf heera biyya saniitiin bulaa. Bilis mataa qaqqabadhaa. Akkuma yeroo biyyaa akka barbaadda ol jettanii deemtan dubbiin akkasii miti. Nafsiyaa teessan hordoftanii hin deemina. Bilis mataa qaqqabadhaa jiraadha. Sababa nama tokkootiif jecha namni hedduu akkan horiititti kan dhumaa jiru. Sababa mucaa kanaatiin inni kuni dilii raawwate badii isaan ajjechaa geetti ajjechaa geetti akka amantaatti illee ajjeefama kun bakka kamittiyyuu daa'ima sabiyyii gudeedee ni ajjeefama akka amantaa islaamaatitti. Garuu inni ajjeefamee isatti irratti dhaabbataa hin jiran. Akka waan wanti baqataa achi keessa jiru hundi gocha kana irti waliigalee raawwateetitti kan ilaale ijuma isa ilaalaniin ilaalaa jiran jechuu baqataa hunda. Dubartii haala hin taane sababa isaaniitti gudeedamaa jira. Dubartii hedduu gudeedamtee darbamtee miidhaa hamaa keessa jirtu dhagaa natti himani. Viidiyoo gabaabduu natti erga ofirraa balleesse. Dhiira 5 gudeedan viidiyoo gabaabduu natti erga ofirraa balleesse. Laaluufuu kana jettee haalli isaa itti gudeedaman wanta laaluufuu si jibbisiisu. Baay'ee si dhiba. Baay'ee si dhukkubsa. Keessattuu biyya Yaman, Liibiyaa biyyoota tana keessatti wanni uummanni Oromoo sabni Oromoo ilmaan Oromoo dhiiraaf dubartiidhaan keessatti ta'aa jirtu baay'ee si gaddisiisa. Yaa Oromoo mataa qaqqabadhaa. Yaa Oromoo akkuma yeroo biyyaa ol akka utaaltasanii miti jiruun biyya namaa. Seera biyya sanii baradhaa. Hubadhaa. Nama isin dur bu'ee seera biyya sanii bare jalatti aga jedha seera biyya sanii maal akka ta'e irraa hubadhaa. Hammuma lukti keessa isin tarkaanfachiiftan tarkaanfatina. Hammuma harki keessa isin hiixatina. Hammuma harki keessa isin dheeratu qaqqabuuf hin hiixatina. Bilis mataa qaqqabadhaa jiraadhaa. Isiniin mataa asii achi jettee hamma harki keessan dheeratu dheeressaa jirtan hammi lutti keessa isin tarkaanfachiise tarkaanfataa jirtan masaakiina uf qoxxoobee jiraatu mataa qaqqabatee jiraatu galaafataa jirtan. Waliif yaada. Ati yoo jireenyi sitti hadhooftee jireenya jibbitee du'a ofirratti murteessite masaakiina jireenya ofiitiif tattaafatu sa ilaali. Maaliin jennaan atiin kana raawwattuuf masaakiinni lafa jirus gaafa atiin waa balleessite inshallah kun mucaan Oromoodha. Tigireen biraa haftu, Amaarri biraa haftu, wanta Itoophiyaa keessa as baase ija mucaan kan laallamu. Maaliif ree biyya takka keessa as bahee hiddi isaanii takka akkasitti ilaalan.
akati kun saba koo Oromoo kun Amaaraa kun Tigiree laa isaan bira honna akkas jedhu hin jiru. Sababa mucaa kanaatiif mucaan kun dhalataa Oromooti. Mucaa kanaatiif Amaarri keessa haftu Tigireen keessa haftu. Sabab sablammiin ollaa kenna maqaa Itoophiyummaa dhaattu keessa haftu. Kana hundumaayyuu bilis Rabbi isinaa ittisu. Balaa akka malee irraa Rabbi isinaa ittisu. Isinaa tiksu. Wallahi obboleewwan kiyya Rabbiin isinaa tiksu. Tika ofii jala isinaa oolfatu. Garuu Rabbi jedhaa qararran taa'ani. Bilis uf kusadhaa. Bilis mataa qaqqabadhaa jiraadhaa. Miskiina fakkaadhaa jiraadhaa. Hammuma ijji keessa gugurdatu hin bobaasinaa ija keessan biyya namaa keessatti. Hammuma afaan keessan bantanii hin dubbatinaa. Bilis uf kusadhaa. Ati yoo jireenya si jibbisiise masaakiin jireenya ofii oofataa jiru irratti maaliif itti gabaabsita? Maaliif jireenya itti dukkaneessita? Baay'ee nama gaddisiisa yaa Oromoo. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama jibbisiisa. Yeroo mucaa kana ajjeesa warroonni viidiyoos argitanii jirtan. Namni teessisee suma irraachis siqee ajjeesaami. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kuni luka lama isaa qabee lafar harkisaa deeman kun ammoo xiyyitiin mataa isaa adda falaxa. Bin akka saree raqa argattee argitee yoo gamanaa illee butti argitee namni gatteessisee illee baasa. Ma ajjeesanii dhaamiti. Hojii isaatu isa ajjeesisiise. Kanaaf yaa obboleewwan kiyyaa bilis ufaa qosannu bakkuma jirtanis du'aa waliif kadhannu. Du'aa waliif kadhaa. Bilis du'aa nuuf kadhaa. Du'aa waliif kadhannu. Biyya teennaaf nagaa. Biyya teennaaf bilisummaa. Baqataan keenya akka haara galfatu. Mee Rabbiin nuuf kadhadhaa. Inshaa Allah Rabbiin keessaa nu haa baasu. Barri 2016 bara jijjiiramaa. Bara bilisummaa uummata saba kanaa itti dhufu. Bara dimokiraatiidhaan sabni keenya itti mataa wal qabatu. Bara nageenyi takka argamee hin beekne keessatti ittiin nuuf dhufu. Bara baqataan biyyi teemne bilisoomtee baqa keessaa galee haara galfatu. Bara walqixxummaan mirgi dhala namaa qabu itti kabajamuu fi dhalli namaa mirga uumama isaa itti argatu. Rabbiin nuuf haa taasisu. Yaa obboleessa kiyya. Yaa obboleettii tiyya. Wallahi haala hamaa keessa jirra. Haala akkaan dubbachuufis nama dhibu keessa jirra. Rabbi nuuf haa dubbatu. Keenya kana Rabbi nuuf haa dubbatu. Garuu yaa obboleewwan tiyya diliin teenya tan nuti harkaan dalannu, tan nuti ijaan dalannu, tan nuti dhadhee arrabaan fuunu yaa Rabbi waan xiqqoodhaa miti. Garuu sanuu hundumaayyuu irra taree Rabbiin nuuf haa dhiisu. Rabbiin gahee nuun haa jedhu. Rabbiin gahee nuun haa jedhu yaa obboleessa kee yaa obboleettii tiyya. Inshaa Allah Rabbiin bara haaroo kanaa bara milkiidhaa, bara dagaaginnaa, bara bilisummaa, bara nageenyi biyyitiin itti argattu. Bara baqataan keenya biyyatti dachee haara itti galfatu. Rabbiin nuuf haa godhu. Mee du'aa kadhadhaa. Barri as dhufu seenaa jiru kun bara gaarii akka nuuf ta'u. Mee yaa obboleewwan wal zollomuu irraa, wal dhiibuu irraa, wal fanfansuu irraa, wal qooduu irraa mee of qusadhaa Rabbii keessa waliif kadhaa. Rabbii keessa wal kadhaa. Diinni
bari diinni kan kee biyya keessaas ta'ii kan alaas ta'ii gaafa nu cabsu ati Jimmaa badiin qabdu yookaan ati Arsiidhaa badiin qabdu ati Wallaggaa ati Wallo ati Booranaa ati Gujii ati Shawaa ati Baalee hin jedhu. Itoophiyummaa ta'uu kee qofaan kan inni si irratti xiyyeeffatu. Biyya san keessaa namni tokko as bahee waa balleesse taanaan hunda mataa kee hundarra faradama. Sina kana ta'eef yaa obboleewwan kiyya atis kan dubaraa atis kan dhiiraa akkuma qalbiin tee si yaadde fedhinnaa nafsee tee jala kee fedhinnaa nafsee tee jala imaltee ufis rakkoorra guuftee kan si duuba jirus rakkoorra hin buusin uf qusadhu. Obboleessa kee obboleettii tiyya rabbiin bakkuma jirtutti tika ofii jalas haa oolfatu rabbiin si haa tiksu duraaf duuba keerrillee rabbiin tika ofii siif haa godhu ijaraan mataatiin si haa ilaalu. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya midu'aa waliif kadhadhaa rabbii waliif kadhadhaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yookaan namoota waliif kadhannu kana keessaa rabbiin nama tokkoof lamarraa qeebalee sababa du'aa isaan qeebalamteef rakkoon duraa furuu danda'a. Rakkoo hamaa keessa jirra. Rakkoo himannee nama himannee namatti himannu dhabne himannus rakkoon keenna nuuf hin furamu furmaataan arganne. Ilma namaa bira furmaata dhabde malee rabbi bira furmaata dhabnu inshaa Allah yoomiyyuu rabbiin irkoo isiniif haa ta'u. Irkoon namaa gatantaree gufa. Irkoon rabbi ammoo namni irkoo rabbii godhate ammoo irkannaa isaa rabbi irra kaatee rabbitti erkate yoomiyyuu gatantaree hin kufu. Kanaaf obboleewwan kiyya rabbiin isin haa tiksu rabbiin duraaf duuba keessanii isin haa ta'u rabbiin isin haa eegu. Biyya baqaa keessanis nama waan baheef hunda guuttatee nagahaan gammachuudhaan biyya ofiitti galee hara galfiin jiraatu rabbi isin haa taasisu isiniin jechuun barbaada. Obboleewwan kiyya hedduu nama dhukkubsa. Mee rabbi waliif kadhadhaa waliif kaawwalizanii oftanis waliif dhiisaa diliillee waliif dhiisaa. Obboleewwan kiyya viidiyoo isin irratti hin dheeressu inshaa Allah hamma viidiyoo biraatii walitti deebinutti viidiyoo kana loon daawwattan like share naa gochuudhaan yaadaaf qeequmsa jirus sanduuqa koomentii jalatti naaf kaawwan dagatinaa. Isin jaaladha isin kabaja na caalaa rabbiin isin haa jaalatu rabbiin bakka ofii jaalatu isin haa kaawwatu. Obboleewwan kiyya rabbiif jedhee isin jaaladha bakka jirtanitti raammanni rabbii kan dhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Hamma viidiyoo biraatii walitti deebinutti assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Gurbaan kun gurbaan laaltanii gartan kun lammii Itoophiyaati Oromoodha. Biyya Yaman keessatti daa'ima isa biyyee gudeedoodhaan kunoo ni gartan laal jeetii yaada akkatti wal jidduu qaanitti haasawaa waan inni irra ga'uu ta'us booda walumaan laallaa akka uummanni kun goggodoo ta'us ni gartan.